Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa 3 facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'a 7:00 hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kibxata waxabajjii 20 bara 2017. Ashamaa akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaarraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaa keenya akkuma baramee oduu isin dhageessisuun eegalla. Qophii addaa fi wallee warraaqsaas ni qabna. Isin keessummeessaa qophii addaa guyyaa har'aa kan isiniif dhiyeessu ani Biiftuu Galgalooti. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaa har'aa qabadhee dhiyaadheeraa oduu waliin an Abdii Bilisummaati. Godina Gujii aanaa Birbirsaa Kojawaa ganda Aruusee Daarsaa keessatti uummanni bishaan dhugaatii dhabee dararamaa jiraachuu maddeen keenya gabaasan. Akka gabaasni achirraa arganne addeessutti aanichatti uummanni gandoota hedduu keessaa bishaan qulqulluu dhabee dhibee adda addaatiif saaxilamaa jira. Haa ta'uu ergamtoonni wayyaanee OPDO'n kaabinoota ofii uummatatti gadi yaaftee uummatarraa maqaa bishaan isinii baafna jedhuun maallaqa saamaa fi saamsisaa jiraachuu maddeen keenya gabaasan. Dilbata darbee godina Harargee lixaa aanaa Masalaa magaalaa Masalaa keessatti wayyaaneen barsiisotaaf lafti kennamee waan jiruuf uummanni hunduu waldaadhaan wal ijaaree faayidaa mootummaarraa argachuu qabu hunda argachuu danda'a. Kanaaf jiraattonni aanichaa hundinuu ijaaramuu qabdu jechuudhaan uummata gowwoomsaa turuun dhagahameera. Gama biraan aanaa Qaaqiitti konferaansiin liigii dubartootaa gaggeeffamaa jiraachuun dhagahame. Akka oduun achirraa arganne himutti marii adda addaa gochaa kan jiran yoo ta'u waa'ee jijjiirraa qubee afaan Oromoo bal'inaan irratti kan mari'atan ta'uu fi ganda gandaan dura taa'onni liigii dubartootaa uummataaf qubeen akka hin jijjiiramin hubannoo uumuu qabus jedhamaa jiraachuun dhagahame. Kun ammas tooftaa ittiin uummata burjaajessan ta'uu namuu hubatee dhimma kanarratti cichuudhaan mormuu akka qabu qeerroon Aqaaqii dhaammatan. Kutaa bulchiinsa Finfinnee keessatti ergamtoonni TPLF maqaa nama lakkaa'uu jedhuun gandoota keessa kaatanii jiru. Kutaa Finfinnee mara keessatti mootummaan wayyaanee maqaa baay'ina uummataa jedhuun uummata manarra deemuun maqaa hangaa kaakayyuutti galmeessaa jirti. Eenyu akka naannoo kam jiraatu namni kam akka jiraatu adda baafachuuf kan qophaa'e yoo ta'u shirri kun mootummaan wayyaanee sodaan waan muddamteef rifaatuu guddaa keessa seentee jirti. Haala kanaan bakka hedduutti uummanni ulaa banuu fi didee mormii isaa kan dhageessaa jiruu fi shira mootummaa kanaas hubachuudhaan kaayyoo isaanii fashaleessaa jiraachuu qeerroon beeksise. Mootummaan wayyaanee kaardilee moobaayilii kanneen gatiin isaanii gad bu'aa ta'an dhaabbata Itiyoo Teleekoom impaayera biyyattii waliin walii galuudhaan dhabamsiisuun uummata biyyattii saamaa jiraachuu qeerroon gabaase. Mootummaan goleessituu wayyaanee kan hundeen ishee humna qawwee fi aangoo abbaa irrummaatiin kan dhaabbate saamicha uummata irratti geggeessaa ture bifa garaagaraatiin raawwachuu itti fuftee jirti. Haaluma kanaan murni holola kijibaa fi hannaan biyya bulchaa jirtu wayyaaneen yeroo ammaa kana harka lafa jalaan erga dhaabbata Itiyoo Teleekoom waliin walii galeen booda kaardii moobaayilaa kanneen gatiin isaanii gad bu'aa ta'an guutummaa suuqii biyyattii keessaa balleessuudhaan uummata biyyattii gidirsaa fi afaan fajjeessaa akka jiru qeerroon gabaasee jira. Akka maddi oduu qeerroo goleewwan Oromiyaa irraa dhufaa jiru ibsutti mootummaan hattuu fi saamtuun wayyaanee kaardii abbaa 5 fi abbaa 10 kanneen gatiin isaanii gad bu'aa ta'an suuqirraa dhabamsiisuudhaan kanneen gatiin isaanii qaalii ta'an kanneen akka kaardii abbaa 25 fi 50 akkasumas abbaa 100 qofa guutummaa suuqiilee biyyattii keessatti raabsuudhaan ittiin qabeenya uummataa saamaa akka jiru himame. Kaardileen moobaayilaa kanneen gatiin isaanii gad bu'aa ta'an suuqilee biyyattii irraa dhabamuun immoo ilmaan hiyyeessaa hedduu rakkoo maallaqaaf saaxiluu fi hanga maallaqa ittiin kaardii moobaayilaa bitatanii ittiin guuttachuu dhabuutti kan isaan saaxilee fi rakkoo akkaan rifaasisaa ta'e keessa akka jiranillee himamee jira.
Uummanni biyyattii keessa jiraatus sababa gatiin kaardii moobaayilaa humna uummatichaa olitti dabalee wal qabatee uummanni akka fedhii isaatti kaardii moobaayilaa bitatee akka itti fayyadamaa hin jirree fi intarneetillee akka gargaaramaa hin jirre maddeen itti dabaluun gabaasanii jiru. Addatti immoo yeroo ammaa saamichi Itiyoo Teleekoom harka lafa jalaatiin sirna wayyaanee waliin ta'uun raawwachaa jiru kan hammaachaa jiruu fi akkasumas yeroo ammaa saamichi karaa bilbila harkaa fi intarneetaa biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiru akkaan dabalee jiraachuun kan durii caalaatti itti fufee jiraachuun illee eeramee jira. Dhaabbanni Itiyoo Teleekoom kan biyyattii keessa jirus mootummaa biyyattii wajjin erga harka lafa jalaan walii galeen booda saamicha maallaqaa karaa adda addaatiin raawwachaa jira. Keessumaa dhiyeessiin kaardii gatiin isaa gadi bu'aa ta'an suuqii biyyattii irraa dhabamuun saamicha adda durummaan Itiyoo Teleekoom biyyattii keessatti raawwachaa jiru ta'uun ragaa qabatamaadha. Sirni wayyaanee karaa tokkoon maqaa holola kijibaan gaaffii uummataa deebisna jecha harka lafa jalaan immoo qabeenya haadhiyyeessaa fi yakka suukanneessaa uummattoota cunqurfamoo impaayera biyyattii irratti raawwachuun ittuu qabsoo mirga abbaa biyyummaaf uummata biyyattii kan kakaasudha. Kana malees shira yeroo ammaa kana mootummaa wayyaanee kan barri bittaa saamichaa fi kijiba ishee itti gabaabbate yeroo ammaa muddamaa fi rifaatuu hamaa keessa seenuudhaan waan qabdee gallakkistu wallaaluun uummattoota cunqurfamoo biyyattii karaa garaagaraan hiraarsaa jirti. Gochi diinummaa kun immoo kan diddaa uummatichaa caalaatti finiinsu malee kan galma isaa hin hanqisne ta'uu qeerroon godinaalee Oromiyaa dhaamsa Oromummaa garjabeessuun dhaammatan. Dirree Dhawaatti ilmaan Oromoo ukkaamsuun itti jabaatee jira. Waxabajjii 7 bara 2009 akka lakkoofsa Habashaatti magaalaa Dirree Dhawaa keessatti dargaggoota Oromoo nama 3 humna tikaatiin qabamuun isaanii beekamee jira. Dargaggoo Ahmed Abdallaa fi Narsuu Sheek Aliyyi akkasumas nama sadeeffaan kan ammaaf maqaan isaan beekameen sababa tokko malee achi buutee isaanii dhabamsiisanii jiran. Dargaggoota kana erga fuudhanii booda haga ammaatti iddoon itti hidhaman hin beekamne. Sababa kanaan maatiin isaaniitis iddoon isaan itti hidhaman beekuu dhabuun dhiphina hamaa keessa jiru. Dargaggoonni kun hojii mataa isaanii hojjechuudhaan maatii isaanii fi ofii isaanii jiraachisaa kan jiran yoo ta'u haga guyyaa har'aatti maaliif akka qaban illee hin beekamee jira. Akkasumas dargaggoota kana keessa barattoonni kan jiranii fi yeroo ammaa kana qorumsa xumura barnoota bara kanaa utuu hin fudhatiin ukkaanfamanii eessa akka jiran illee adda hin baafamiin akka jiru qeerroon bakkichaa nuuf gabaasee jira. Dhumarratti yuunivarsiitiilee keessatti dararaan barattoota Oromoo irra gahu akkaan hammaataa jira. Bara kana ji'oota 6 dura mooraa yuunivarsiitii Walloo keessatti sababa Oromummaa isaanii qofaaf ilmaan Habashaa keessattuu TPLF barattoota Oromoo irratti olola hamaa banuu isaanii gabaasaalee keenya ji'oota muraasaan ibsaa turre. Akka gabaasni qeerroo bilisummaa Oromoo qaqqabe ibsutti tibba sana barattoota Oromoo 50 ol mana hidhaa tursuun dararaa hamaa irraan qaqqabsiisaa turan. Kana cinatti gaafuma sana barataa Nagarii Gaaromaa dhalootaan Horroo Guduruu Wallaggaa kan ta'e barattoota cinaa butamee reebicha hamaa bakka namni hin arginetti erga irraan geessaniin booda du'e jedhanii mooraa keessatti halkan konkolaataa waraanaan deebisanii gatanii sana irratti deebisanii sobee ciisa jechuun akka fayyee hubachuun lola biraa irratti banuuf gaafa yaalan manni yaalaa magaalichaa harkatti busheessee jedhu. Haalli fayyaa Nagarii Gaaromaa gaafa akka malee ulfaataa deemu gara mana isaatti galee akka yaalamu ta'ee jedhu barattoonni yuunivarsiitii sanaa. Akkuma kanaan guyyuma sana wal dhabdee uumamte sababeeffachuun barattuu Raahel Daggafuu barattuu muummee baayoloojii irraa barana eebbifamuuf turte mana hidhaa bultii 4 erga tursiisaniin booda sababa Oromoo taate qofaaf duulli hamaan irratti gaggeeffame nageenya ishee hanga sarbanitti gahaa turanii jedhu. Adeemsuma kanaan naannichatti hawaasni argamu meeshaa qabuun barataa Oromoo maratti duula banuun guyyaa sana barataan Oromoo danuun akka miidhamillee qeerroo yuunivarsiitii Walloo nuuf himan. Ammas barattoota danuu mana barnootaarraa ari'anii jiru jedhu. Haaluma kanaan barattuu Raahel Daggafuu disiipiliiniin moorichaa waggaa 2 adabee jira. Barataa Nagarii Gaaromaa hanga ammaa nageenyi isaa unkuramee barnootarraas ala ta'ee jira. Darajjee Firrisaa Aagaa murtii waggaa 2 manni seeraas manni barumsaas adabee jira. Barataa Nagaraa Bultii Jaallataa waggaa 2f mana barumsaarraa adabame akkasuma manni seeraas murtii haqaa malee itti murteesse. Barataa Geetuu Laggasaa waggaa 2f adabame. Barataa Naasir Xaahir waggaa 2f adabame. Adabbii hamaa barattoota Oromoo kanarratti fudhatame cinatti bilisummaan akka barataan Oromoo hin baranne doorsisni hamaa ammallee barattoota Oromoo irra jiraachuu eeruun ilmaan Habashaa duula jibbiinsa barattoota kanarratti fudhatan keessaa namni 4 qoftu tibba sana hidhamee ture.
har'a garuu barattoota isaanii haalaan hordofataa jiru jechuun miira gaddaan nuuf ibsanii jiru. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya, oduun guyyaa har'aaf qopheeffanne kanuma. Qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 1740 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessisee Jaal Abdii Bilisummaa ture horii bulii jenna. Sagantaan keenya akkuma itti fufeetti jira. Kanatti aansuun wallee warraaqsaa tokkoon booda gara qophii addaatti dabarra. Ammas nu waliin tura. Biyya baakoo fanfalmaa qabsoo nageessoo galmaa.
carraa fi balaa isaa. Abiddi warraaqsa Arabootaa kan jalqabaa amajjii bara 2011 Tuuniziyaatti qabsiifamee injifannoo boonsaan itti gonfatame ukkaamsaa sirna abbootii irree jalaa walaboomuuf adeemsa taasifamuuf abdii haaraa hore. Warraaqsi sun humna akka godhatuuf miidiyaan hawaasaa shoora olaanaa taphate. Tarkaanfii dargaggeessi Tuuniziyaa Mohamed Bouaziz aarii mootummaarraa qabu ibsachuuf ofirratti fudhate miidiyaa hawaasaatu xiyyeeffannoo gonfachiise. Dargaggoonni Tuuniziyaas ta'ee ka Araboota hundaa yeroo walfakkaataatti akeeka walfakkaataaf akka hiriiraniif meeshaan haalaan dhimma itti bahan miidiyaa hawaasaati. Aktiivistii beekamaan biyya Misrii fi qondaala dhaabbata Google giddugaleessa bahaa kan ture Waa'il Gihooniim bakka intarneetni jirutti warraaqsa dhoosuun salphaa akka ta'e labse. Dargaggoonni Misir mootummaa Husnii Mubaarak kuffisuuf guyyaa 18 qofa itti fudhate. Biyyoota Arabaa hedduu keessattis jijjiiramni sirnaa fi caasaa mootummaa argameera. Milkiin warraaqsa Arabootaa keessatti gonfatame kan saboonni cunqurfamoon addunyaa haalaan irraan baratan ture. Miidiyaan hawaasa olaantummaa miidiyaa idilee yookaan mainstream miidiyaa cabsuun guutummaatti odeeffannoo ho'aa fi watwaataa harka mootummootaa fi dureessotaatii baasee harka uummataatti galche. Kunis odeeffannoo gitoonni uummatarra olaantummaa qabaataa turan akka fedhanitti jallisaniis ta'ee qajeelchanii uummataaf qoodaa turan sun akka hongaa'u dirqisiise. Miidiyaa baraneen kun akkuma kalaqaa teekinooloojii kamuu qabsoo Oromootiif carraa fi balaa fudhatee as ba'e. Kunis carraa ijaarsaa fi balaa diigumsaa jedhama. Carraa ijaarsaa. Babal'achuu miidiyaa hawaasaa kana keessatti qabsoon Oromoos dafee of arge. Jalqaba bara 2007 irraa kaasee barattoonni fi dargaggoonni Oromoo hojii siyaasaa geggeessuuf miidiyaa hawaasaatti dhimma ba'aa turan. Haa ta'uutii haalli haguuginsa intarneetii biyyattii gadi bu'aa waan tureef akka salphaatti meeshaa siyaasaa godhachuun garuu hin danda'amne. Babal'achuu intarneetii gama bilbila harkaan booda garuu carraan miidiyaa hawaasaatti fayyadamuu ijoollee Oromoo olaanaa ture. Carraa kanaanis neetworkii adda addaa diriirsuun wal ijaaruu, odeeffannoo waliif dabarsuu, hubannoo walii gabbisuu fi aadaa siyaasa keenyaa kan dhokataa fi icciitaawaa ture gara hawaasa bal'aatti fiduun danda'ameera. Haalli kun Oromoon golee Oromiyaa maratti hafuura sabboonummaa akka baafatuu fi tokkummaan dhimma Oromiyaa maratti hafuura sabboonummaa akka baafatuu fi tokkummaan dhimma bilisummaa irratti akka mari'atu akkasumas mormiifis ta'e deeggarsaaf wal faana akka hiriiruuf carraa uume. Wal ijaaruu fi wal barbaaduun ijoollee Oromoo jabaatee miidiyaan hawaasaa waltajjii marii Oromoo akka ta'u godhe. Waltajjii hawaasaa kanatti dhimma ba'uun ijoollee Oromoo karoora mootummaan abbaa irree qabeenya uummataa saamuuf baafatu mara falmuu fi murannoon itti deemurra darbee gaaffiin abbaa biyyummaa fi mirga hiree murteeffannaa akka jabaatee itti fufuuf qabsoo hadhooftuu taasisan. Falmii hadhaawaa kanaan wareegamni akkaan jabaan baafamtullee injifannoo akka sabaatti itti boonnu galmaa'eera. Falmii saamamuu lafa Oromoo fi akeeka maaster pilaanii Finfinnee kan jireenya qonnaan bultoota Oromoo miliyoona 8 ol balaa keessa galchee ture irra aanurra darbee warraaqsa Oromoo guddicha waggaa tokkoof jabaatee itti fufeef miidiyaan hawaasaa shoora addaa taphate. Carraa miidiyaa hawaasaa kanatti fayyadamuun ijoolleen Oromoo tokko tokko ta'iinsa Oromiyaa keessatti raawwatamu suuraa kaasuu, viidiyoo waraabuun, barreeffamaan dhiyeessuu fi kalaqa adda addaan utubanii uummata qaqqabsiisuun miidiyaa wayyaanee gatii dhabsiisan. Shiraa fi yakka jumlaa raawwatamaa oolu saaxiluun sirnichaa fi miidiyaa isaa saree bataskaana seente gochuun danda'ameera. Miidiyaaleen idilee hedduun maxxansa feesbuukii aktiivistootaa wabii godhachuun kallattiin haala qabatamaa fi falmii Oromoo hubannoo gahaa argatan gabaasan kanumaanis qabsoo keenyaaf beekamtii bal'aa argamsiisan warraaqsa seenaa Oromoo keessatti bakka adda addaa qabatu sanaan Oromoon humna addaa gaanfichaa ta'uusaa addunyaatti of beeksise. Sirnichi olaantummaa miidiyaa harkaa fudhatamee fi dheekkamsa uummataan bir'atee ajjechaa fi hidhaa jumlaa hedduu booda itti milkaa'uu gaafa dadhabu labsii yeroo tattamaa sirna bulchiinsa isaa guutummaatti harka waraanaatti kuffise. Tajaajila intarneetii ni cufe. Uummata nagayaatti duula labsee qabsaa'ota 100,000 lakkaa'aman mana hidhaa mooraa waraanaatti gure. Tarkaanfiin kun sirnicha saggoo mataatti goobee waan hin tuqamne of godhaa ture dheekkamsa uummataan walitti shuntuuree qarqara boolla awwaalaa isatti dhiyaachuu mul'isa.
Walumaa galatti miidiyaan hawaasaa Oromoon qabsoon isaaf akka ittiin of ijaaruu, odeeffannoo waliif kennu, waliin mari'atu, tarkaanfii waliin qindeeffatuu fi yakka jumlaa sirnicha raawwatu akka galmeessee gabaasuuf carraa guddaa kenneera. Hojiin qabsoo walxaxaa fi nuffisiisaan baasii xiqqaa fi saffisa addaan akka raawwatuuf filannoo hin argamne ta'e. Haala kanaanis uummanni qabsoosaa akka dhuunfatuu fi bakka jiru maratti akka irraa qooda fudhatuuf kakaase. Hariiroon jaarmiyaa fi uummata bal'aas daran akka jabaatu, walquunnamtiin iccitii haala walxaxaa ta'een akka gaggeeffamuu fi gabaasni qabatamaan viidiyoo, suuraa fi sagaleen akka dhiyaatuuf carraa miidiyaan hawaasaa uume waan laayyoo miti. Carraa argame kanaan Oromoon caalaatti wal ijaaruu, wal barsiisuu, tarsiimoo qabsoo kalaquu, waliin diinatti duuluuf wal kakaasuu, tokkummaa fi naamusa jaarmummaa jabeeffataa hawaasa humna addaa ta'ee as bahuun yeroo dhiyoo keessatti bilisummaa isaa labsachuuf yoo hojjete salphaatti milkaa'uu ni danda'a. Balaa diigumsaa. Labsii yeroo tattamaa jalatti humna waraanaan caalamee qabsoon biyya keessaa waan laafee fakkaachuun faayidaa miidiyaa hawaasaa irratti gaaffii hedduu kaase. Gaaffiin kun kan ka'u maluu fi gaaffii sirnaa ta'us miiraan dhiibamuu fi gaafficha keessaa shirri dhokataan jiraachuun tokkummaa fi milkii qabsoo keenyaaf balaa hin akeekamne dorrobe. Haala nama gaddisiisuun qabsoo Oromoon akka sabaatti waggaa 40 itti wareegame takkumaa gatii dhabsiisuun namoota irratti xiyyeeffatanii xureessuu, wal qusannoo tokko malee gadi wal waqaruu, akka waan borcarraa walitti deebi'uun jirreetti wal madeessuu fi mooraa qabsoo Oromoo itichuuf ifaajamaa ture keessatti goolii addaa kaasuun haalaan mul'ate. Ergaa diigumsaa fi jibbaa kanas miidiyaa hawaasaatti dhimma bahuun facaafamaa jira. Ergaan kunis karaa namootaa fi murnoota sirna dhablee hafarsame. Kun balaa hin akeekamne lama ture. Tokkoffaan diinaaf jabina kennee caalaatti immoo mooraa qabsoo Oromoo akka gooltuuf onnachiise. Lammaffaan mooraan qabsoo keenyaa ilaalcha balfamaa, lagummaa fi amantiin deebi'ee akka jeeqamuuf karra saaqe. Balaan akkasii kun dhawataan sabboonummaan sabummaa akka sharafamuu fi injifannoo hawwamuu akka maseenu taasisa. Adeemsi akkasii sirna dhablummaa dagaagsa. Murnoota harcaatuun akka heddummataniif karra saaqa. Akkasumas tokkummaa dhiigaa fi lafee wareegamtootaan bu'uureffame sharafa. Hireen Oromoo akka sabaatti uummata aangoo addaa ta'uuf deemuun ni doomsa. Balaan karaa miidiyaa hawaasaa qabsoo Oromoo irratti aggaamame kun piroojeektii diinni waggaa dheeraaf yaaltee itti milkaa'u hanqattee fiixa baasuuf haala anjaa'aa uuma. Yaada kiyya yoongoo labu miidiyaan hawaasaa gabaa bilisaati. Qabeenya, aangoo, bifa, umurii fi garaagarummaa uumamaa fi namtolcheen osoo hin daangeffamin hunduu walqixaatti bobba'a. Gabaa bilisaa kana keessaa namuu waan itti tolee bitata. Namuu garatti toletti gora. Gaaffii sammuu fi kaayyoon yoo of daangessuu dhiisee namuu akka barbaade keessa gulufa. Gabaa bilisaa kana keessatti diinas ta'e fira horachuun salphaadha. Diinaafis ta'ee kaayyoo sabaaf dalaguun karaa hundi banaadha. Carraa ijaarsaa miidiyaan kun argamsiisetti fayyadamuun uummata caalaatti aangomsuus ta'ee toora balaa diigumsaarraa qajeeluun akeeka waloo gufachiisuu keenyaa kan abboomu sammuu keenya qofaadha. Namas ta'ee murna sammuun isaa isan abboomne humni kamuu abboomuuf aangoo irratti hin qabaatu. Miidiyaan hawaasaa humna diigumsaaf wal ijaaruu fedhaniifis aangoo walqixa kenneera. Miidiyaa kanatti haala yoo dhimmatti baaneen naamusaan wal ijaarree sossoonee diina irratti olaantummaa akkamii gonfachuu akka dandeenyu qabatamaan argineerra. Faallaa kanaatiin miidiyaa kana diigumsaaf yoo dhimmatti baanee uummata akkamii akka ta'uu dandeenyu waan argaa jirrudha. Gara sammuun keenya nu ajajetti goruun filannoo keenya. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati. Horaa bulaa. Maratona, bien querido, existe el gato,
dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya guyyaarraaf dhiyeeffannee kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffataniif galanni keessan bilisummaa ta'u. Qophii keenya guyyaa biroon hanga wal agarruutti nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof. Gadaan gadaa bilisummaati.